Akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Kun Baayisaa Miidiyaa Kompiitar Teekinooloojii kan jedhu YouTube chaanelii keenya irratti wantoota garaagaraa isin barsiisna. Wantoonni nuti isin barsiisnu keessaa hedduun isaanii wantoota Adobe Photoshop yookiin immoo akkamittiin suura edit akka goonu, suurota garaagaraa, baayinarii garaagaraa, loogoowwan garaagaraa akkamittiin hojjechuu akka dandeenyu ni barsiisna. Subscribe gochuudhaan chaanelii kana duukaa ta'uudhaan wantoota nuti asirra barsiisnu hordofuu yookiin immoo viidiyoowwan kana ilaaluu ni dandeessu. Dabalataanis Microsoft Office Word, PowerPoint, Excel, Publisherii wantoota kana namoonni fayyadama isaa baay'ee hin beekne yookiin immoo warri beektanis viidiyoo kana ilaaltanii waa baay'ee irraa baruu waan dandeessaniif subscribe gochuudhaan chaanelii kana hordofuu ni dandeessu. Amma kan ilaallu Adobe Photoshop fayyadamneetoo akkamittiin backgroundii suuraa tokko jijjiiruu akka dandeenyu inni ilaalla. Jalqaba irratti appilikeeshinii Adobe Photoshop jedhu download goonee intarneeta irraa buufannee yookiin immoo kompiitara biraa irraa itti dabarfannee install goonaa. Erga install goonee booda kan barbaachisu erga xumuramee install ta'e erga xumuramee booda appilikeeshinicha asirratti desktop irratti erga ba'ee booda desktop irraa ni banna. Inni amma banamutti immoo xiqqoo ishii ni eegna. Appilikeeshinicha amma banamaa jira. Banuudhaaf daqiiqaa xiqqootti fudhata waan ta'eef ammasitti obsinee ni eeganna. Adobe Photoshopin appilikeeshinii baay'ee gaarii ta'ee yookiin baay'ee namatti tolu suura edit gochuu, viidiyoo yookiin wantoota hedduudhaaf weebsaayitii, loogoo garaagaraatiif kan barbaachisu suura wayii edit gochuu, suura barbaanne edit gochuu, loogoowwan garaagaraa hojjechuu ni dandeenya waan ta'eef viidiyoodhaaf illee akkasuma loogoo viidiyootti hojjechuu ni dandeenya. Waan baay'ee hojjechuu dandeenya Adobe Photoshop kanaan jechuudha. Kanaaf amma Adobe Photoshop kuni banamee jira. Amma banamee waan jiruuf haaraa edit gochuudhaaf asirratti faayil kan jedhu banna. Faayil kan jedhu ni tuqna. Haaraa banuudhaaf ni hojjenna. Kan jiru banuudhaaf suura wayii yookiin suura wayii yookiin immoo waan haaraa tokko hojjechuudhaaf ni hojjennaani. Kan dura jiru immoo banuu yoo barbaanne open jennaani. Kanaaf kana lamaan fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf haaraa banuu yoo barbaanne kan dura jiru banna. Amma suura backgroundii suura dura jiru jijjiiruudhaaf waan ta'eef open jennaani ni banamaa jechuudha. Amma kanaaf suura select goona iddoo kam jira suurri keenya jennee this PC fakkeenyaaf suurri kiyya iddoo kam jira hinos keessa ni ilaala. Desktop irraa suura yoo qabaadhe desktop irraan edit godha jechuudha. Suura desktop irraa hin qabu yoo ta'e bakka qabu inni ilaala. Screenshot kan jedhu fakkeenyaaf kinoo asirratti taa'ee jira. Isumaan fayyadama suura kana fayyadameetiin backgroundii suura kana akkamitti jijjiiruu kan danda'amu ilaala jechuudha. Suurri kun amma banamee jira. Suura kana jalqaba irratti cropping godhadha. Crop godheen gara gurraacha isaa irraa balleessaa jechuudha. Crop erga godhee scrolling godha akkasittiin scroll godhee gara gurraacha isaa sana irraa balleessuu nan danda'a jechuudha. Akkasittiin asirraanis yoo akkana butuu barbaade akkasittiin butee irraa baasaa. Amma barbaadu qofa select godhee jechuun baay'ee anaa fi salphaadha. Akkuma raayitii mallattoo kanan tuqa.
Amma ka background suura kana as duuba isaa jijjiiruu akkamitti nan jijjiira kan jedhu jalqaba irratti akkam mallattoo kanatti tuqaa isheen kana toolii kana fayyadama. Tooliin kun quick selection tool jedhamti. Right clicking tuqaa isaan booda quick selection tool jedha. Clicking selection tool kan jedhu irratti okay jedha. Isaan booda ni dhufa. Akkuma jiru kanatti ofiisaatii select godhee suura kana qofa akkana select godhu yoo barbaade select subject kan jedhu irratti tuqa. Select subject kanatti erga tuqee xiqqoo daqiiqaa muraasa booda ni banama yookiin immoo select ni ta'a jechuudha. Akkasitti xiqqoo ishee obsa nama gaafata. Adobe Photoshop kun baay'ee gaariidha. Suura edit gochuudhaaf baay'ee namatti tola. Amma select godheera gara barbaachisu qofa select godhe ani immoo kanaaniin select godha osoo inni ofii select asii gochuu baate isa kanaan plus kanaan select gochuu ni danda'a. Baay'ee salphaadha. Isheen kun immoo selection keenya amma select goonee xiqqeessuuf nu fayyada. Akkasittiin suura paartii nuti hin barbaanne irraa balleessuu ni dandeenya. Pilaasii saayinii ishee kana tuqnee immoo suura keenya karaa keessaa itti guddifachuu ni dandeenya. Akkasittiin amma select ta'eera suura kana qofa barbaanne waan ta'eef select maskii kan jedhu irratti tuqna. Select maskii irratti yommuu tuqnu backgroundiin kana jijjiirameera amma jijjiiramee jira. Backgroundii jijjiiramee jiru kana akka barbaanne asii smooth jijjiiruu dandeenya. Smooth isaa akkasittiin feather jira. Feather itti gochuu ni dandeenya. Yoo barbaanne immoo dhiisuu ni dandeenya. Inni kun filannoodha. Amma okay jennaani select ta'ee jira. Amma mallattoo ishee kana tuqna background isaa jijjiiruudhaaf add mask kan jedhu inni dhufee jira. Amma immoo ishee mallattoo kana tuqna. Mallattoon kun create new field jedha. Or adjustment layer jedha. Isa irratti ni tuqna. Isaan booda solid color kan jedhu ni dhufa. Kalariin amma dhufee jiru isa kanadha. Kalarii barbaannetti backgroundii keenya jijjiiruu ni dandeenya. Fakkeenyaaf ani kalarii dhiifama. Kalarii kana filatee jira. Amma kalarii kana irratti background isaa kana ta'u yoo barbaade okay jedhaani. Select erga ta'e booda okay jedhaan. Amma kalariin background suura kana isa kana ta'a. Amma asirraa isa kana qabeetiin gadi dabarsa. Sababiin gadi dabarsuu fi inni kun isa jalqabaa background isaa akka ta'uuf isa jalqabaa akka ta'uuf amma suurri kun asirratti ba'ee jira. Amma immoo akkasittiin ta'ee jira. Bakka salphaadhumatti haala kanaan jijjiiruu ni dandeenya. Amma kalarii biraatti jijjiiruu yoo barbaade ammas isa kanarratti tuqeen asii color yookiin solid color kan jedhu irratti tuqa. Isaan booda kalariin barbaade dhufa. Kalariin barbaade yookiin halluun barbaade irratti jijjiiruu ni danda'a. Kana naaf haa ta'u yoo jedhe kalarii isa kanarra godhachuu ni danda'a. Kalarii yookiin halluu isa kanarra akka ta'uuf fakkeenya gadi dabarseetiin as kaaya. Isaan booda